hangana isiniin jedha kan biraa dammoo wantoota aan fooyyeffachuu barbaadu koomentiidhaan nuuf kaayaati. Koomentiin keessan waa nu barsiisaa nu jajjabeessaa jechaadha. Koomentiin barnoota jechaadha. Barnoota guddaarraa argadha namni tokko koomentiidhaan wayita waan bareedaa wayitan hojjedhu waan bareedaa isarratti na gargaara jechaadha. Waan akkasuma mallee yoo hojjedhes koomentiidhaan okay siifan hawaasa galatoomii like share baay'ee galanaa galatoomsi jedha. Akkana kan barbaannus like share gochuudha. Maal jennaan bakka aartii keenya guddisuudhaaf share like gootaniituma nu gargaaruudha. Nus hamileen keenya ol ka'a jechaadha. Hojii hojjechuudhaaf kan durirraa jechaadha. Moraaliin keenya nuuf fooyya'aa jechuudha. Akkasii xiqqoosii koomentii baasee balleessachaa konnekshiina na fakkaatee nuuf olchaa isiniin jedha. Konnekshiinni xiqqoosii na biraa rakkoo qaba. Sorry isiniin jedha. Akkas isiniin jenna yeroo gabaabaa keessatti wantoota haarawaa babbareedaa wayii argitanii jechaadha. Chaayinaala kiyya kanarratti chaayinaala kanarra immoo share subscribe godhaatii hiriyoottan keessaniifis abdii baga nagaan dhuftee baga nagaan na eeyite sin jedha siifan. Sagaleen kiyya kun yoo seeraan dhageessu taate lakkoofsa tokko barreessaa lakkoofsa tokko barreessi. Amma afaan Amaariffaatiin illee xiqqoo barraa'ee jira. Misalleen dubbisaa koomentiin harkaa balleessaa beekanii fiidee balleessaa. Kanaafuu nuuf olcha siin jedha. Jirra galata rabbii siifan guddaa galatoomii nu hordoftaa maatii kiyya baay'ee naa galatoomsiin jedha. Wanti an dubbataa jiru xiqqoosii dhageettee argana fakkaata. Baay'ee irra turre jaalii fi kanaa ammoo reeffatan seenii. Okay, dhageessisnaan baay'ee tokko dansaadha jechaadha. Anis akkuma dhageessisu barbaada jecha sagalee kiyya kuni yaadni kiyya maal seetan akkuma awwala himechi jechaadha. Sagantaa kiyya kana sagantaa duraanii irra fooyyesseetiin dhufaa jira. Kanaaf viidiyoo kiyya ana gadhiisu kanneen jechaadha. Hiriyoottan keessan ta'ee warroota sooshaal miidiyaa irratti hojjetan hundi keessaniif akka waliif sheer gootaniitiin na gargaartan isin gaafadha. Koomentiilee maaliif maal jedha maaliif koomentiin harkaa babal'eessa soorii ifama jechaadha. Haa deebisu hanga sanyii eegaa dubbataa turan jechaadha. Waan barbaaddan na gaafadhaati isiniif deebisa jechaadha. Wantoota na gaafachuu barbaadda yoo jiraate ani dammoo jechaadha suuraa laxxafeetiin achi alattis na gaafachuu hin dandeettan jechaadha. Ammaaf yeroo nu qaqqabuu baate jechuudha. Koomentii maaliif okay, nada lagu di deh, samerdi nada lagu di deh, okay, rakko kabu. Nada lagu di deh, tikosi wan serre sujira, wan sani serre sini sarif na tikosi na di deh male sila sani no so sene wan balai da bete, sifan insena, insyaallah gara fuldrat senu kiya dulu. Akas sini jeda, sini si ada kabdan komen di mana kasih. Wal bira awan ne wala jabe sinu. Akan sini jada me tiko yoro sini kena. Okay, eshi sifan ya eshi cinsena arifi dalite. Namoota ol galchuudhaafis namoota wajjin mari'achuudhaafis achumaan bareeda maashi. Akkas siniin jedha yoo yaada qabaattan yaada keessan dhaggeeffadheetiniin goolaba jechaadha dhaamsa kiyyaa. Xiqqoosoo namni namni xiqqoosii daddabalee seenes waan dubbadhaa gara tokko jechuudha. Garuu namni ammaaf yeroof rafee jiran fakkaate. Lakkoo isa keenaaf kenni. Okay, rakkoon qabu siifin kennaa gara keessaan na dubbisi. Siifin kennaa rakkoon qabu siifan rakkoon siifin kennaa akkasuma yaada keessan hunda hubadhee jira. Warroonni nu qarqaartan guddaa tokko naa galmaa isin jaa guddaa isin galateeffadhaa. Akkasuma sagantaa biraatiin bal'innaa walitti deebina jechaadha. Garuu ammaaf warroonni hanga mana hordofaa turtan baay'ee naa galatoomaa isiniin jedha. Asirrattidha nagaya.